Tana bardiinni guddaan abbichuutti baate. Akkasitti himta Yohaannan orgita yes. Namni waan cuufan liqimse. Mari kaas achi deemka maree ugaalgala farshoo bira wal ga'ii kaan kun jawwee bari abboo sun nurraa buqqifta namni jiru jawaar akka beekan beekta hayyuu beekaa jagna namas pilaanii baasuu danda'u. Nama gartee wanna hundaa sakandii diiwatte nama sakandii keessatti hin godhee diiwu nama dandeettiin biyya 128 bulchanuun hin jenne hoolaa baatee dhaqa namuu yeroo makiinaa keessaa buusan boolee Mikaa'el kana galaa namtichi namuu yeroo kaan gajjedhee gartee manatti gajjedhee akka ijoollee isaatu gartee dhunganne tuffiifonna jedhu kuni yeroo mana kiiloomeetirri tokko hafi mana Jawaarii biraan ba'u bara meetira siin jedhe. Daaraa jala tareeti daaraa ofitti suufattuu facaasee karabaata ofirraa mulqee hoolaa sangaa ba'u kana baatee dhufaan gaafadhaa yoo kijuma Mustafaan jettan. Hoolaa sangaa ba'u kana baatee bara. Ijoolleen sakattaatu akkasuma hoolaa wajjin sakattaati dhaabdee gartee sakattaan mana Jawaarii bara. Rabbi sitti yaa jawwe hojii nyaadhu hima gootee bara. Fayyaanis kana itti taphatee bara Jawaar. Wallaahi ati falfalatti godhe baay'ee jettan malee nagaan nama akkas godhe hin jettu. Bar namni Jawaariin tuqame warri Jawaaritti taphate hadha bara. Yeroo akkan dubbadhu amma eessuma argee mataa irraa buqqisa. Namticha kana jedha yoo taa'ee gartee. Anatti si ergee abbaa maal goota natti jaba baafta. An hoolaa baadhu siin hin jenne. An Jawaarii salaatii siin hin jenne. An Jawaarii ijoollee tee dubraa geessiin hin jenne. Jaartii tee geessiif siin hin jenne. Balaa san guutuu fiddee rabbi si haa balleessu jechuuf hin toltu. Dhukkeen itti maaliif akkas godha beektee waggaa 10 faajiyaan hanna dhorgaa abbichuun. Ebar kana akkana si godha inumaa maaliif baranne qofa nu ifaanyee. Ilmi abbaa qabeenyaa illee bara waan jedhu abbaan itti hatee gaafa qormaata akkasitti taraabi. Akkanatti ifaanyee anne akkana goona. Wal daarissee akkasitti ilmaan Oromoo seenaa teenna keessaan baanu guyyaa tanaa baane haasofna. Wanni yaadamee lafa kaayan. Mammaakii jaldeessaa tokko ni beektanii bisii tana jedheetti gara TikTok kennaan ture TikTok sun ganna mandhiisu. Jaldeessaa fi leencatu waliin gaara gala. Hunda maqaan maali? Bineensa gaaraati yookaan immoo bineensa bosonaati. Kana kaa leencanii beektanii mire? Eenyu mootiin gaaraa, mootiin bosonaa, mootiin bineensotaa eenyu leenca. Kanaaf leenca siin jaaban namni tokko yoo gartee waa siin jechuu barbaade leenca siin jedhati leenca bar bineensaa san taateetiin jabinna keetii fi liidarummaa kan kee mul'ata keetii fi kan si agarsiisuu barbaadeeti namtichi. Kana leencaa haati leencaa akkuma tasaa haati warraa leencaa akkuma tasaa jaldeessa agarti. Isaa yaa'u nagarreessi yeroo garii nama wayii gartan kalaaltan yookaan waan ta'e yoo agartu laalte badaa maal ta'e eegeen malaaxaa harki ciccitaa iji diddiimtuu tana gatiin teettuu iji argite. Ima laalti guyyuu. Dhiira dayyuu san beektanii dhiirti dayyuus bar dubartii namaa karaa kana gubbaan laalee jechaa bar gurra buusaa deema. Warra gartee quraanni rabbiillee qalbiin isaanii dhukkuba qabdi san gartee. Warra dhukkuba. Jechuun waan hin taane bar waan isaan hin taane waan namaatti gurra buusu bakka hin dhaqqabu. Ka waa hisdii waa balleessuu deemu gartee. Kana jaldeessi maaliif fudhate? Na jaalattee na laalti jedhe jaartiin leencaa. Ooyyoo ima milkaa'ee jedhe abbaa. Kana wanna nama laale isa eenyu kana duuba guyyuma deema ima arga amma inni asuma hiiqaa dhufe isiilleen inni tasii godha gammadde ni laaltee kan bada maaluma ta'e maal eegeen hin fayyituuf ima laalte amma isin maal laaltiyyuu ka qooruu fayyitu hin fayyitu akkasuma jirti isa ijji gadi hin teettu akkana godha ijji barbaree fakkaatti kottee yoo isiin laaltu ka dhumate wayyeeffatee ganamuu dhufee nagaa bultee dheeni dabra. Osoo akkana jedhu gaaf kaanii amma kaa nagaa olii ho'ifatanii akkam nagaa eenyu isiniin jennaan jaldu naan jedhan jedhee. Dhiifan waa isin gaafadhu nagaa rakkoon hin jiru jedhee. Eegee tana maal taatan jennaani ani hayyuudhaan namni gaa bineensa bosonaa kana guutuu ka wal dhabe gumaa jidduu fixu hayyuun jiru ka biyya araarsu ka waa hunda godhu ana gartee kanaa osoo yaabbii fardaatiif bakka qoraa gumaa namaa itti fixu nama ol dhabe araarsu murtii kennu lafarra shorrooqu yaabbii kooraati eegee akka na luqqaatee dheen garaa ofii keessa waan jettee wata kiyya kun adaana sobaanatu addunyaa bulcha jedhee jettee jennette kanatti dhiiftee ammallee
ijoomaa isin diddiimatti jennaan leenca ija barbaadaa jechuun dhageenye goota jettee. Wanna kana diddiimattuuf gootummaa irraa ijji akkanatti gartee lola yoo seeni lafatti gadi haamaa oolee gala akkana na diimatti jenna. Maa gadi isin teenne ree leenca akka jaldeessa kana tabeetta bilbilbil. Jara san biraa limsuullee akkana godhaa hin teettu bitaa mirga yoomuu ni sossoo illee na qabanii ilaallata ofirraa. Diinni kiyyattee wanni yaa'u gartee hundina ajjeesuu bakka tiyya tana fudhachoo jabinna kiyyaaf kanaaf jecha na duula. Kanaaf diina qaba gartee ijji kanneen teettu ofirraa eeggadhaa jedhee akka nan dursin guyyuu gartee darbatanii na dhabanii jagnummaa kiyyarraa gartee na ajjeesuu luuxanii muka jala maranii. Dhuga dubbiin tun jette. Harka kana hoo maal taatan jettee. Harki illee gartee halangeen osoo gartee yaabbii fardaa fardadhaan osoo murtii namaatii gartee qora keessatti guyyaa kana harkaan gartee lafatum akkanatti na ciccitte dhee. Galgala leenci yoo galee akuula shigoote jaartiin leenca. Yeroo inni gala akuula shigoote maal taate waan taate. Maal taate ree isin asin mataa nu dhaabbanii dhiira isin caallu agarree biyyannaan leenci booqee diqqin dhoohin gahee. Akkam nu kan mana kiyya dhufu. Booqee haatamme balaan buutee nyaata dhugaatii jennaanii leenci irraa deema dhiisaa ittee tammannaa himtu malee ammannaanii. Akkana nama akkana goota akkana hayyuu akkana ka dubbii namaa keessa akkana jagna ka biyya bulchu. Ati asin na dhuftee anatu bineensa boosirraa guutuu bulchattee asin mataa dhadhaabe. Rabbi sitti fitiin dubartii nama jabaas caalu argiteennaan. Osoo tartiibaan ittiin naan dhedhee rabbi siyaa baltara si'eetii. Beeke leenci. Dhedheete. Ofirraa jedhanii tamma hin bulan. Itti deddeebise dubbiin. Guyyuu leenci ni dhufa hiiffate amma. Dhufee waliin haasaya. Istoorii adda addaa ittiin amma. Akkuma jawween nu godhee bara biyya 200 ammaa ija waar maruu beektanii biyya 228 ga'e. Natu addunyaa bulchaa deemu. Ani wanni takka biratti hin laaftu hin jenne guyyaatti deebu waan jedheen jaldo anta akka kana gaafattaadhee yoo an seenaa kiyya sitti hime waan an dalagu an nama gartee sakandii keessatti waan hunda jijjiiru. Leenca dubbii deddeebite kaa dhiira gaaf dubbii deebite hin toltu bire ichi boqqolloo gaaddara jatti qorottamee jedheeti dubbiin tun tiruu yoo bulte lafee baaftee dheetu leenci waan jedheen mee nama jettu kana boru ganama ani dhokadhee ciisa abbaa warraa kiyya du'e jedhiini jedheen dhibee gabree amal ni dhufi ganama jaldu akkam bulte leenca naga fayya naga akkam fayya naga maal qabattee bootte amma maal taate abbaa warraa kiyya narraa du'e boo'icha itti gadhiisi inni gammachuu dhaaluu deema kaan maraan tokko akkuma jedhe san leencummaa bakka leencaa sangaara qabachuu deema jaartiillee dhaaluu deema daalachi kolkollee janshaamini biroodha duuba ni booye. Ani badee leenca kiyyaa aaduu wal fakkaannaa, ani badee leenca kiyyaa nyaannu wal fakkaannaa, qurxinu wal fakkaannaa leenca kiyyaa eebooye. Tarreessi qaama. Leenca ija barbadaa goota akkanaa maalidhee faarsee booya maa inni booyee waan hundeen ga'u eegeetuma leenci suutuma shatatte yoo inni gabbaye albaatii ofirra gadhiisee dura qajeelee qacam godhee qabe. Taa jedhee nin taa'e. Eessa na fakkaattaa jennaan biyya konfiitiyyaa fakkaadhaa jedhee shabatii. Amma jennere haga orwaatu inni orwaatennaan iji tummaa si taate jennaa iji baasi diimatti jennaani sodaaf gartee lunnummaarra yeroo baalli mukaa soso'ullee naqaban jedhee osoo ija ufriku bakka gara galchee hiddi marti waliin gargalee kan na diimatti jedhe. Maaga sinteenne jennaan naqabe kamtu naqabee na nyaata jedhee ija gartee baalli soso'ullee godhaa jedhee wanni gartee iji diblib jettuufillee. Harki maal si ta'e jennaan osoo burii qotadhu mukarraa mukattu taaluu ciccitee na dhumatee jedhee. Eegeen tunoo maal jedhamti jennaan dhallaa jedhamti jedhee. Siningau, singa, jalto eessaan beere. Jalto